Anamma dubbii adda naqaan jiru. Xallaqti amti laata xallaqti bati laata xallaqti. Si haa xallaqan jiru maali maali xallaq maali maali maal si goote intaltisan. Dura maal irraa adda baafannee laata? Maal si goote La intaltisan dura? Haga iyyitu haga muka gurtee iyyitu maal an gaafanne? Maal si gaafadha? Maal si gaafadhaa? Maal si gaafadha? Akkamiin an gaafanne? Seeraan teettee maali waan waan kana maa dareede maal an jedhe? La seeruma seerumaan yeroo an hojii irraa galu bishaan lola dhiiftee ulee qabattee iyyuu dhiiftee seeraa teettee. Ayyooto gudee ayyooto ayyoo karoota dheeraa jireenya kiyyaa na ergaramtee halkanii guyyaa galaata kan kee galchuu diddiin. Ashamaa harka fuunee ka Oromoo kiyyaa akkam jirtanii bakka jirtanitti nageenyi kiyyaa qilleensarra isin haa qaqqabu. Biyya alaas biyya keessas warreen jirtanii obboleeyyan kiyya qaalii isiniin jedha. Akkam jirtu jireenyi badhaadhaa na bira dansaadha rabbitti haa tolu isiniin jedha. Har'a immoo waan koon maal nuuf qabattee dhufte jechuun ni maltanii. Waan isiniif qabadhee dhufellee waan haarawaa miti waan haganallee nama dinqisiisu miti. Waan taajjabe tokko yoon isiniifillee viidiyoo maree jedhee yaade malee agas mara waan nama namaafillee haaraa ta'e miti jechaadha obboleeyyan kiyya. Wantichis egaa akkuma argaa jirtanii kaleessa obboleessi kiyya Hajjiin viidiyoo tokko gannuuf gadhiisee ture. Viidiyoo charraallee maal hubattee yookiin maal dubbatti waan kun yookiin immoo maaltu maal ta'e naan jechuu maltu. Viidiyoocha hundi keenya agarree jirra. Haga dhumaatti illee ilaaluu baattan muraasumallee ilaaltaniittu jedhee abdii qaba. Viidiyoocha waan inni taajjabe tokko isiniif kiyya faayoodha jechuudha. Waan inni taajjabe isheerraa waa takka ani Harargee akkan ta'e na beekii jettee jirti. Ittaan sun immoo dubartoonni dhiira hin bitaminaa jettee jirta. Dubartiin kamuu takkallee miti haalli ishiillee amalli ishiillee bifti ishiillee jechuudha. Dhiirtillee akkasuma siin jedha obboleettii. Ittaansee immoo Hajjii amala isaa haala isaa dhibbaan dhibba ni beekta jedhee abdii qaba. Hajjiin immoo namni wallaalellee jira jedhees hin yaadu. Garuu immoo amala isaallee badaa isaallee hunda osoo beektu itti galtee jirta jechuudha. Hajjiin si kaleessa dhuftee miti haadha manaasaa jaallatu, haadha manaasaa kabaju, haadha manaasaa waliin jiraata turanirraayyuu adda bahee jira jechuudha. Haati manaasaa kunis kamiyyuu naan jettee ni beekta. Namni kamuullee ni beeka. Amala qabeettii tasgabbooftuu na mucayyoo jaallatamtu mucayyoo mana ishii horataa turte obboleettii kiyya caaltuudha jechuudha. Kanaafiyyuu osoo waan caaltuu beektu osoo Hajjiillee amala isaa beektu waan itti galteefiyyuu agas mara ittiin dhiphatiin siin jedha. Yoo danda'ameef Hajjiin sabaaf sablammii kamuu fuudhuu ni mala. Kanaafiyyuu hobsa horadhu siin jedha obboleettii kiyya sabrii godhi. Maaliif yoo jette osoo ibidduma agartuu ibiddatti waan seenteef jechuudha. Dirqiin namni si seensise hin jiru jaallattee seente. Yoo taateef araba miti abbaa fedhe fuudhuu danda'a jechuudha. Hajjiinii jechuudha. Kanaafiyyuu araba kana afaan ammoo haala hojiifillee yookiin waa biraafillee walitti dhufuu danda'a. Adda baafadhu siin jechuu barbaadeen namoonni walitti dhufeef walitti haasa'eef waan takka keessa gala jedheellee hin yaadu. Waliin haasa'uu fi wal fuudhuun addadha jechuudha. Kanaafiyyuu Hajjii amala isaa waan beektuuf obsa horadhu siin jedha faayoo kiyya. Ittaan sun immoo ani intala Harargeeti jette zayitii danfiseen itti naqa yookiin immoo bishaan danfisee itti naqa jettee jirta. Maal siin jechuu barbaade Harargee bakka buutee dubbatullee hin dandeessu akkanatti fakkaatutti yoo dogoggorillee dhiifama obboleettii kiyya. Harargee bakka bu'uu hin dandeessu garuu faayoo bakka bu'uu ni dandeessa. Ani immoo Harargee hedduu wajjin jiraadhellee biyya Hararillee ni beeka. Harargee jechuun bishaan danfisee namatti naqu, nama namaaf yaadu, nama nama jaalatu, nama firii ta'ee jiraatu, nama cinqii hin dandeenyedha Harargeen siin jedha obboleettii kiyya. Kanaafiyyuu Harargee bakka buuteellee osoo haasa'uu baatte natti tola siin jedha. Harargee mitiiti obboleessa kee yookiin obboleettii keellee bakka buute haasa'uun hin ulfaata yeroo kanatti siin jedha Faayoo. Kanaafiyyuu Harar bineensi isaatu nama hin nyaatu nama isaa mitiiti. Kanaafiyyuu yoo siin ta'in irrumaa gori malee nama namaatti waan bishaanis naqxee danfiftee yookiin immoo zayitallee danfistee itti naquuf yaaddu waa takkallee hin jiru siin jedha. Maaliif yoo jette jireenya dheeraa jiraachuu dandeessa jechuudha. Yoo badii dalagdee yoo mana hidhaa seentee yoo waa tokkorra buutee jireenyi kee ni boorofti jechuudha. Sii ta'u wajjin jiraatta siin taane adda baata. Kanani ergaan siif qabu jechuudha. Ittaansee immoo obboleessa kiyya Hajjii jechuudha. Jazaati caaltuuf ooltedha kuni guutuuni. Osoo caaltuudhaaf ajajamtee yookiin osoo caaltuudhaaf yaaddee kun sitti hin dhufu ture. Gochaati caaltuu gooteetu siif immoo deebi'aa jira jechuudha. Kanaafiyyuu ulees zayitas bishaan danfas danda'uu qabda siin jedha obboleessa kiyya. Caaltuullee ega dhiiftee immoo imaanillee fuutee turte. Imaanillee miiteenii addaan baatee jirta. Kanaafiyyuu jazaa keessii kennaa jira danda'ii siin jedha obboleessa kiyya. Hajji garuu immoo akkamittiin ishiidhaaf gajjettee ishiin akkasii tumte rabbiin kun haa beeku. Maaliif yoo jette ati dubartoota miidhuu malee dubartoota jijjiiruu malee dubartiif bakka hin qabdu dubartiif hin yaaddu ture. Omaa gochuun hin danda'amu ka imaanis taatu osoo caaltuu beektuu si dhufte. Faayoos taatu immoo imaaniin akka dhiiftee caaltuullee akka dhiiftee osoo beektuu si dhufte. Wal danda'a wal danda'u isiniif haa kennu rabbi isiniin jedha. Kanaafiyyuu carraan isinis si eeggatu obboleettii kiyya qaalii Faayoo carrumaa shamarran kana lamaaniiti jechuudha. Arabni immoo si miidhuu dandeessi araba keen dheeratiini suutuma suuta tasgabbaa'ee yoo dandeesse teessisiitii Hajjii gorsuu yaali. Gorsa sana yoo hin taane immoo haddaan bahuu yaali malee waan akkasii fudhatu hin yaaliini. Maaliifiyyuu miidhaadha. Ati boru jireenya kee jiraatu qabda. Innillee boru jireenya isaa jiraatuu danda'a. Kanaafiyyuu hordoftootaaf kabajamtoota kiyya obboleeyyan kiyya keenya kanaaf rabbiin daandii qajeelarra haa deemsisu jedha. Dhiiras ta'ee dhalaan wal kabajaan wal jaalalaan wajjin akka jiraatan abdii qaba isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Kaniin isiniif qabadhee dhufe kanuma dhagaa. Waan korraa waan hin bareennedha, waan koo waan sirraan deemnedha, waan sin laallannedhas yoo naan jettan na gorfadhaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Waan natti fakkaate waan ergaadhas jedhu isiniif maruuf malee waan biraaf miti. Hammeenyatti illee furatiina. Hajjiis taatee dhiifama naaf godhii, faayoos taatee dhiifama naaf godhii siin jedha. Isumaaf dubbadhee, isumaaf dubbadhee isaaf osoo hin ta'in isumaaf dubbadhee. Maaliif yoo jette badiin illee waanuma kee taateef siin jedha. Osoo tokkorra lama agartuu ofii keetii ibidda buute. Kanaafiyyuu wal danda'a, wal danda'uun immoo waa tokkodha. Bultii jechuun qoosaa miti. Bultii keessa osoo hin galiin wal laaluu wal madaaluu malee egaa bultii ijaarrattanii wal dhaadhessuun immoo faayidaa hin qabdu jedhee waan yaadeef malee hammeenyaaf miti obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Yoon isinitti balleesse na of kalchaa hordoftoota kiyya isinillee yoon isinitti balleesse yoon sin mufachiise koomantiin naa barreessaa. Isinin jaalladha bakka jirtanitti nageenyi kiyya isinaa qaqqabu naaf jiraadha. Laayik naa godhaa, sabiskiraayib naa godhaa, na jajjabeessaa, yaada keessan koomantii naa barreessaa. Haga viidiyoo biraan walitti deebinutti turtii gaarii obboleeyyan kiyya. Ayyoo gudee ayyoo ayyoo karoota deemaa jireenya kiyya na ergaramtee